Ashamaa harka fuudhee kabajamoota hordoftoota daawwattoota koo nagaan koo kabajaa fi jaalala bakkuma isin jirtan hundatti isin bira naaf haa ga'u isiniin jechuun jaaladha. Egaan kabajamoota hordoftoota daawwattoota koo turtii yeroo dheeraa yookaan guyyoota dheeraa booda guyyaa har'aa kana deebi'ee dhufeetiin jira. Isinis bakka nagaan eegdanii akka nagaa fayyaa taatan abdiin qaba. Egaan guyyaa har'aa kana waa sababeeffachuudhaan kaniin dhufes innis maal isinitti fakkaate? Guyyaa har'aa kana ayyaana qillee sababeeffachuudhaan kaniin dhufee turtii guyyaa muraasatii fi naannoo nan jirutti sababii rakkoo teeknikaa na mudateen gara onlaayinii irraa dhabameetiin ture. Haa ta'uutii guyyaa har'aa kana ayyaana qillee sababeeffachuudhaan rakkoon teeknikaa na mudates furameetii jira. Akka gaariitti furameetii jira. Anis guyyaa har'aa kana ayyaana qillee sababeeffachuudhaan gara keessanitti deebi'eetiin jira. Kana boodallee waliin kan jirru ta'a akkuma galeessaayi. Kanumatti aansuudhaan ammoo hordoftoota amantii kiristaanaa warra taatan hundi keessan baga ayyaana qillee ittiin isin ga'e biyya keessas biyya alaas iddoo hunda kan jirtan hundi keessan baga geessan isiniin jechuun jaaladha. Egaan kabajamoota hordoftoota daawwattoota koo guyyaa har'aa kana deebi'ee dhufeetiin jira. Kana boodallee akkuma galeessaa wajjin jirra jechuudha. Kanaafiyyuu kana booda rakkoon teeknikaa na mudate furamee jira waan ta'eef anis akkuma duraanii wantoota isinitti toluu danda'a jedhee yaadu akkasumallee wantoota gaggaarii qabadhee gara keessan dhufa waan ta'eef isinis akkuma kaleessaa hordoftoota koo warri taatanii na wajjin turtan jajjabeessaa hamilee naaf kennaa na wajjin turtan hararri bulurree nu wajjin akka turru isiniin jechuun jaalladha. Egaan oduu yoo ka'u wanti ani guyyaa har'aa qabadhee dhufes waa hedduu oduu hin taane warroota tokkoffaa ergaa baga geessanii warroota hordoftoota amantii kiristaanaa ta'anii fi dabarsuudhaaf kan dhufe jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo biraa wantoota gaggaarii fi wantoota namatti tolan qabadhee isiniif deebi'ee dhufa. Haga sana fayyaa nagaa naaf ta'a. Hedduu takkaan isin jaaladha kabajamoota.